Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed appilikeeshinii tajaajila dijitaalaa qindaa'aa eebbisiisaniiru. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed ergaa miidiyaa hawaasummaa isaanii dabarsaniin yaa'ii mata duree dijitaala ga'umsa olaanaaf jedhuun qophaa'e irratti appilikeeshinii tajaajila dijitaalaa qindaa'aa tajaajiloota dhaabbilee garagaraatti kennaman bakka tokkotti fiduu fi Afrikaa irraa kan jalqabaa ta'e har'a eebbisiisuu ibsan. Milkaa'inni guddaan kun investimentiin teknooloojiidhaan hoogganamuu fi kaayoo irratti xiyyeeffatu maal argamsiisuu akka danda'u mirkaneessaa jedhan. Bu'uuraalee misoomaa dinagdee ijoo kan ta'e tajaajilli giddugala tokkoo masoob yeroo lammiilee kan qusatu rakkoolee balaamaltummaa kan furuu fi amanamtummaaf cimina dhaabbilee kan guddisu ta'uu eeraniiru. Hundarra mul'anni Itoophiyaa hawwii qofa osoo hin taane dhugaa harkaa fi dandeettii mataa keenyaan ijaaruu ta'uu ragaa agarsiisuudhaas jedhaniiru. Milkaa'ina keenya kana cimsuudhaaf muuxannoowwan keenya Afrikaanotaaf akka qoodnuuf akkasumas bu'aa kana caalu galmeessisuuf kutannoon akka hojjennu waamicha kun dhiyeessa jedhan Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed.